Tana jecha harama Makkaa keessa teennee mana keenna, mana sha'aa'ira diina nabii keenna, ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ka Rabbi jedhu. Warra masaajida keennatti wayta silaa Oromoon bilisoomte jedhan, wayta silaa garteetiin Oromoon meeshaan isitti kenname jedhan, halkan guyyaa dhaabannee Rabbii keenna kadhannee milkooyne osoo jennu, waan kalee diinni nurratti hin dalagin, waan kalee sabni Oromoon tahin nurratti hin dalagin, angoo Oromoo keessatti kitaaba keessaa guuradhaa osoo hin jedhin, koota buqqisaa jedhan, saaxilaaniidhaan ala jira osoo hin jedhin, gilidara fidanii masjida keenna diigan. Gurbaa mala san nutti baase halkan guyyaa ta'ee malli Rabbi irraa itti bayu, intala mala san nutti baafte malli Rabbi irraa itti bayu, angoon isaanii haa diigamtu bi'iznillaahi ilkariimi. Gurbaa biyya tanaa tolu, gurbaa biyyoo tanaa tolu, gurbaa sabaa sablammii biyya Itiyoophiyaatii tolu marcuma Rabbi jalatti haa qabu. Gurbaa akkanatti nu diigu mataa keenna waliin, gurbaa Rabbi si haa diigu. Shimallis Abdiisaa, nuti maal sii goona ree? Sii if diige obboleessa kiyya. Tuuxee gaagura quba keesseefitti gaddiide gaa Shimallis Abdiisaa, amma akkam taata gaabo? Sheekotiin bakka jirtuuf sitti lafaa kaate gaabo. Ummanni Islaamaa kagartee ati masgiida isaanii marii takkaan ala, masgiida Quraanni keessa jiru, masgiida namni keessa salaataa jiru, ummata gubbaa doozariin dhuftee diide. Naannoo Oromiyaa magaalaa Shaggar sababeeffachuudhaan diigaa jirtu. Uummanni Islaamaa guutuun sirratti buqqa'ee guyyaa har'aan kana bifa guutuu Itoophiyaa jedhamuu danda'amuun bakka hedduutti hiriirri guddaan guyyaa har'aan kana bahamaa ooleetiin jira. Uummanni Islaamaa bahaa, dhiyaa, kaabaa, kibbaa tokkummaadhaan gochaan masgiida irratti deemaa jiru, masgiidni diigamuun sirrii akka hin taane fi Quraanni masgiida keessatti ciramuun akka sirrii hin taane, kun gocha gartee biraati, kun gocha diinummaati jechuudhaan uummanni Islaamaa guutuun Oromiyaa keessa jiruu fi akkasuma ammoo guutuu Itoophiyaa keessa jiran yeroo ammaan kana hiriira addaa taasisuu irratti kan argamanii, hiriira kanarratti illee balaaleffannaa gochaan masgiida gartee diigaa kun akka saffisaan dhaabbatu jechuudhaan gartee taasisuu irratti kan argamu. Sheekotiin teenya gurguddoon bakkuma jiran irraa du'aayii akka ajaa'ibatti irratti godhuudhaan namoota gartee gocha hamaa kana uummata Islaamaa irratti raawwataatiin jiru balaaleffachuu irratti kan argaman. Kabajamtoota fi jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya, baga nagaan dhuftan isiniin jecha waliif daddabarsaadha. Gocha kana balaaleffatuudhaaf wanni isin gochuu qabdan viidiyoolee gara garaa tan uummanni Islaamaa bahaadhiyaa, kaabaa, kibbaa hiriira irra oole kana hundi keessanuu bakka gartanitti share akka gootanii uummata Islaamaatiif sagalee akka taatan isin gaafanna. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, namni masginni isaa jalaa tuqamee, masginni isaa gaafii takka malee, takkaa'uu marii takka malee akkanumatti dhufanii doozariin gubbarra dhaabbatanii masgiida isaanii diigamuun sirrii akka hin taane hubachuudhaan hundi keessanuu waan kanarratti akka jajjabaattanii ummata keenyaaf masgiidni jalaa diigamaa jiru kanaa fi ummata bakka adda addaatti rakkoo keessa jiran kanaaf sagalee akka taatan cimsinee isin gaafannaa. Kabajamtoota fi jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya, baga nagaan dhuftanii, itti dhiyaadhaa, waliif daddabarsaa, sheekotiin teenya waan jettullee dhaggeeffadhaa, balaaleffannaa hiriira kanaa maal akka fakkaatu, maal akka balaaleffatan dhaggeeffadhaa, yaada keessanis kennataa waliif daddabarsuu hin dagatinaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh, itti dhiyaadhaa. Gurbaa diigame. اللهم مزق ملكه، اللهم مزق ملكه، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. Sitti boonne yaa Rabbi, nu uggite, nu uggite, diinaa keenna uggite. Ee balaan si haa uggu, ee dhibdeen si jala haa deemtu, addaan hin bahinaa akka gaaddidduun si jala deemtutti bara taruuf dhufu kullii keessatti balaan si jala haa deemu bi'idhnillaahi ilkariim. Si malee, sihii mala diina nabii keennaatti baase malee, sihii Islaamummatti baase malee, angaa'ota biyya teennaatiif jiraattota biyya teenna sabaaf sablammiidha amaana haa taatu, nagaya haa taatu, biyyi teenna haa ceetu, biyyi teenna haa mistu, biyyi teenna haa dagaaydu. Gurbaa mala nutti baase malli Rabbi irraa sitti haa ba'u. Intala nutti mari'attee marii san keessa teettee quba nutti akeeyte, ee balaan quba sitti haa akeeku, dhiyyana si haa godhatu, qallaba fitnaa tahi, qallaba balaa tahi, qallaba rakkoo tahi. Gurbaa Oromiyaa dheebessite, gurbaa Oromiyaa beelessite, gurbaa qamadii feetee biyya keenya irraa godaansifte, gurbaa waan soorata biyyi keenya godhatee ittiin jiraatu qaraguuf jecha, fixuuf jecha haroo keessatti deebifte qurxummii bishaan irraa goge godhuuf ummata keenya deemtu, ee rahmanni Rabbi sirraa haa dhaabatu, rahmanni Rabbi sirraa haa dhaabatu, ijaan Rabbi si haa dhibu, gurraan Rabbi si haa dhibu, aqliin Rabbi si haa dhibu, mataan kee haa diigamu, akaalaatiin kan kee 360n harka Rabbii jira, Rabbi si haa diigu, diigame, Rabbitti si himanne. Diigamni masjiidaa nurraa haa dhaabatu. Pirezidaantiin hanga Oromiyaatti dhaamsa dabarsina eega Rabbii kennati. Kadhaka yaa obboleeyyan kiyya, nuti nafsiyaa kenna dura wallaahi diinii kennan caalchifanna. Namni diin kenna tuqe argitanii tuqame. Namni amantaa Islaamaa tuqe tuqame. Mootota asin duraatirraa haa gorfamtu mootummaan amma silxaana harkaa qabdu. Namni amantaa Islaamaa tuqe ni tuqama. Wallaahi ni tuqama, har'aaniti. Gadaa ergaa Rabbii tuqame. Sahaba argitanii namni tuqe ni tuqame. Namni argi Qureeshaa hin milkoofne argitanii, Ruumi fargisanii faarisuu hin milkoofne. Namni Islaamummatti mataa dhaabe Rabbi mataa gadi deebisa. Kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iya. Marri keessan tiiseedha. Waan isin tiisisee sarara Rabbi isin gaafata. Baala silxaanii as keessa jirtu dhaamsanaa dabarsi. Rabbi alamaatti isin himanna. Osoo Rabbitti isin himanne diigga masjida nurraa dhaabaa. Diigga masjida nurraa dhaabaa. Mootummaan naannoo Oromiyaa akkasuma warri argitanii Shaggar Siitii bulchitan diigga masaajidaa nurraa dhaabaa. Masjidni yoo diigame aangoo keessattu diigama jechuu beeka. Yaa Rabbi, warra masjida diigu yaa Rabbi nurraa dhaabi. Gurra isaanii yaa Rabbi nurraa qabi. Gurra isaanii yaa Rabbi nurraa qabi. Gurra isaanii yaa Rabbi nurraa qabi. Diigga masjidaa dura nutti darsee kennatu tara malee masjidni Rabbi hin diigamu. Wallahi masjidni Rabbi hin diigamu. Masjidni Rabbi osoo nuti ayyaana duniyaarra jirru hin gubatu. Qur'aanni Rabbi hin diigamu. Wallahi mootummaan takkaata Qur'aana jirti argitanii hin milkooyne. Gaafa Ruumi Faarisii waan isin taate Rabbiin argitanii isiniin isaanitti ka'e. Kanaaf warra as duraatirraa gorfama. Rabbii keenyatti iyyanne, yaa Rabbi nurraa deebisi. Karaa diinni nutti dhufu hin dandeenyu, yaa Rabbi nurraa deebisi. Yaa Rabbi nurraa deebisi. Gaafa hidhaa hoggaa 30 22 nutti hojjetanu Rabbi keessaa nu baase. Bakka balaasan Rabbi nurraa kaase. Sababa argitaniitiin nama hedduu Rabbi godhe. Imimmaan Islaamaa Rabbi lafa hin buusu. Har'allee Rabbitti gooyanne. Akka masjiida 10 meeqatu gara masjiida 20 wayiitti gahaa jira amma Shaggar Siitii keessatti ka diigamaa jiru. Yaa Rabbi, bala masjiida diigaa kana yaa Rabbi nurraa deebisi. Yaa Rabbi, sitti himanne, yaa Rabbi nurraa deebisi. Yaa Rabbi nurraa deebisi. Yaa Rabbi nurraa deebisi. Eegatii warri Rabbiin silxaana isinii kenne har'a argitaniitiin silxaana Rabbi isinii gonfachiise, waan Rabbiin isinii kenne niimaa kana ofirratti hin tuffatina. Wallahi لا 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 እነኚህ በጣት የሚቆጠሩ jedhanii gaafa argitaniitiin paarlaamarra taa'aniitiin nulla kaansanuu Rabbi argitanii nuu tumse beeka. Hin dagatina, diin ittiin ka'ina, diin hin tuqina. Nuti argitanii aangoo biraan barbaadnu ummanni Islaamaa, laakiin diin keenyatti aangoo guddaa qabna. Diin keenyatti waan dhiifnu lubbuu keenyatu dura ba'a, lubbuu keenyatu dura wal eegama. Quraana Rabbii keessa kalaama Rabbii kiyyaa ka jedhamutti lubbuu keenyatu dura ba'a. Waa akka abbaan keenya du'ee kanaa miti. Nuti beekaa, Qur'aana irratti, Qur'aana jedhamu irratti, masaajida deemamu irratti shahiidummaa barbaadna nuti. Allahu akbar. Qur'aana dura argitanii masaajida dura lubbuu keenya kenna. Waan obsineef qabna. Osoo argitanii isin hundaan dhiitochatanii doohe. Dhaabaa warri argitanii Shaggar Siitii bulchitan, mootummaan naannoodhaaf Oromiyaa nu dhagaha. Warri baalaa silxaanii biyya kana keessa nu dhagaha. Rabbitu isinii kenne, aangoo Rabbi isinii kenne kana ofirratti fudhadha. Uffata bareeda yoo uffatee jedhe abbatu ofirra laallata wata akkasittu silxaana Rabbi sii kenne kana ofirratti qusatu. Wallaahi quwwaa keetiin hin qabanne jechuu beeki. Jabeenya keetiin hin qabanne beeki. Rakkoo argitanii asin dura ummata Islaamaatti galte, gaafa Islaamummaa tuqan tuqame namni barru. Ruumii Faaris gaafa Islaamummaa tuyte tuqamte. Biyyummaan takka diinii keessa diinii tuyte aangotti daggafattee Islaamummaa dhiibdee Rabbiin dachii duniyaa kanarra isin teessisu. Mee Rabbi nu haa qajeelchu. Warra nu diiguuf Rabbi isa haa diigu. Wallahi nama mana Rabbii diigu Rabbi isa haa diigu. Nama amantaa Rabbii diigu. Nama Qur'aana Rabbii jiru Rabbi isa haa jiru. Rabbi isa haa jiru. Nama kaana nama nurratti murteesse, nama masjida keenya diiga irratti murteesse. Murtii Rabbii si itti qajeelle wallahi. Murtii Rabbii keenya itti qajeelle. Yaa Rabbi nurraa deebisi. Yaa Rabbi nurraa deebisi. Balaa diigaa masjida yaa Rabbi nurraa deebisi. Balaa cirama Qur'aana yaa Rabbi nurraa deebisi. Yaa Rabbi, tokkummaa yaa Rabbi nu kenni. Yeroo biyyi teenya tokko taate, yeroo wal jaalate, namni sabaan wal qootuu dhiisee, amantaa wal qooduu dhiisee gara argitanii misoomaatti fuula gale kana isin diigaa masaajidaa diigaa nutti dhuftan, Rabbi isin diigaa beeka. Taarika Ruumi Faarisi qaraa, taarika mootummaa isinin duraa qaraa. Rabbi sodaadhaa nurraa dhaabadha. Gaafiin majlisni Oromiyaa gaafate. Gaafiin akkasuma mootu majlisni kutaa Shaggar gaafate. Gaafii kenna. Gaafii ummata Islaamaa maraati. Gaafii sabaaf sablammoota maraati. Gaafii argitanii Sagalee ol fuudhaa maal? Itoophiyaa keessa jiran maraati. Masjida keenya diiguun sagalee haa dhaabatu. Sagalee fuudhaan. Nurra haa dhaabatu. Qur'aana keenyarra doozariin deemuun nurra haa dhaabatu. Qur'aana jechuun lubbuu teenna. Masjida jechuun lubbuu teenna. Lubbuu teenna oli. Masjida. Lubbuu teenna dursinee kennina. Gaafii ummata Islaamaa kana. Sablammootaa kana. Gaaffii sabaaf sablammootaa kana. Mootummaan federaalallee. Mootummaan federaalallee. Mootummaan argitanii Oromiyaallee. Mootummaan Oromiyaallee. Saffisaan. Saffisaan. Nurraa haa dhaabu. Nurraa haa dhaabu. Gaafii keenya nurraa haa fuudhu. Gaaffii keenya nurraa haa fuudhu. Egaan gaa kabajamtoota fi jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya kan suuraa irratti argaatiin jirtan kun yeroo ammaan kana magaalaa Finfinneeti jechuudha. Masjidul Anawaar keessatti hiriira guddaatu bahamuudhaaf guyyaa har'aan kanaatiin qophaa'eetiin ture. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya akkuma isin poolisaa fi waraana mootummaa kan achitti gallakkifame kana agartanitti yeroo uummanni gartee jummaa salaatee jummaa boodarra hiriira kanaaf qophiirra jirutti hiriira kanaaf mari'atee gabbahee mootummaadhaaf gaafii nagayaa gaafii gartee masjidni diigamuu hin qabu quraanni ciramuu hin qabu jedhu mootummaadhaaf dhiyeessuudhaaf ka'utti gaa mootummaan kan waraana itti erge mootummaa naannoo Oromiyaa qofa osoo hin ta'in mootummaan federaalaatillee harka keessaa qabaachuu wanni isin hubattaniin waraana achitti gannaqee uummata kanatti gaazii imimmaanessu darbee uummata islaamaa gaafii karaa nagaatiin dhiyeeffataa jirutti akka isaan masgida keessaa ba'anii hiriira kana hin baane gochuudhaaf gaa kan waraana kanatti qajeelchee kanaafuu mootummaan federaalaatillee harka keessaa qabaachuu wanni isin hubattaniin kana jechuudha. Kana waan ta'eef mootummaan kun saffisaan gaafii uummanni islaamaa gaafataa jiru kana akka deebisu isinillee jajjabeessitanii akka gaafattanii mootummaa kanaaf gaafii kana dhiyeessitan isin gaafanna kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya bakkoota hedduutti gaa kan hiriirri guyyaa har'aan kanaatiin godhamaatiin oole gaafiin uummata muslimaa saffisaan deebii argachuu qaba. Masgiidonni diigaman ammoo saffisaan akka gartee qaamuma isa diige kanaan bakkatti deebi'uu qabuu fi kan kana boodanii diina jedhanii karoora qabanillee saffisaan akka dhaabanii dhagaa kan gaafatamaatiin jiranii kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya waan kana hundi keessanuu akka bira dhaabbattanii uummata keenya kan yeroo ammaan kana sababa kanaa hiriira bahaa jiran kanaaf deeggarsa taatan isin gaafannaa mootummaan kun saffisaan waan kana dhaabuu akka qabu gaafachuu akka qabdan isin gaafanna gaa inshaallah rabbiin nuuf tumsaa jabaadhaa jajjabaadhaa isiniin jenna hammallee turtiin waliin taasisaa. Allahu Akbar masjidus masjidus Allahu Akbar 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 Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya waan hanga ammaatti nu wajjin turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jecha waliif daddabarsuudhaan viidiyoo kana akka uummata muslimaa hunda biraan geessanii sagalee taatan isin gaafanna kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya gaafii kana mootummaan naannoo Oromiyaatis ta'ee mootummaan federaalaa saffisaan akka deebisuu qabuu fi masgiidni islaamaa kan yeroo ammaan kana bakkoota adda addaa diigamaatiin jiru magaalaa Shaggar sababeeffachuudhaan doozar itti fidanii masgiida uummanni keessa salaataa jiru masgiida quraanni keessa jiru diigaatiin jiran marii takkaan malee takkaa'u uummata koominitii muslimaa walitti qabanii mari'achiisuun alatti osoo gaafii takkallee irratti hin dhiyeessin masgiida diigaa humnaan gartee masgiida kana diigee akkam fedhe godha jechuun hin taatu waan ta'eefuu sababa kanaafuu mootummaan saffisaan gaafii uummanni muslimaa gaafataa jiru akka deebisuu qabuuf kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya isinillee waan dandeettii teessaniitiin sagalee akka tahuu qabdan isin gaafanna waan nu waliin turtaniif hedduu galatoomaa viidiyoo kana waliif daddabarsuudhaan ammallee akka gartee uummata islaamaa kanaaf sagalee taatan isin gaafanna nagaan nuuf tura.